بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بابا قرأتي بابا. بابا قرآن نقرأ سيستامي. إن شاء الله سقراسيسا. Guyyaa inshallah jette yoo na qaraasisuu hin dandeenye masgiida na fidi. Habiibii kiyyaan barsi qaraasisuu dadhabee odoo hin taane isiniif jecha kaampaanii keessa dadhabaa oolee dafqaa oolee gala yeroo mana galu immoo hara galfachuu barbaada. Maamaan garuu mu'minni jannata seenu malee hara hin galfatu naa hin jenne. Ati mu'minaa miti. Ah, eessa abbaa kiyyaa fidee si qaraasisa. Ati mu'minaa miti. Abshiruu abshiruu kana booda yaadda'uun hin jiru. Oduu gammachiisaa hawaasa Oromoo Muslimaa Ameerikaa maraaf dheebuu fi hawwiin uummata Muslimaa galma ga'uuf deema. Gammannee gammadaa hundumti Muslimaa Ameerikaan kaabaa kutaa Minisootaa taatee jirti goota. Mana ibaadaa fi mana barnootaa qopheessan dhaloota. Tawfiq Islamic Center eebbaaf ga'ee jira. Tawfiq Islamic Center waan hunda of keessatti hammatee jira. Prayer hall galma salaataa, madrasaa classrooms kutaawwan barnoota. Qo'achuufis taanaan laabrariitu jira. Ispoortis yoo feetan jimnaaziyeemiitu jira. Galma walgahii hawaasaa fi cidhaa yookiin aruuzaa akkasumas iddoo itti kafanaman kutaa janaazaa iddoo tokkotti walitti qabee jira. Hin hafina adaraa. Koottaa gammachuu tan inshaallahu waliin haa fudhannu, waliin inshaallahu aamiin haa jennu. Ifaajee tana ka Rabbiin waliin nu garsiisu osoo hin du'ini keessatti haa gammannu, Rabbi keessatti haa kadhannu. Sagantaa eebba masjidaa kanarratti Sheek Bashir Usmaan, Sheek Abdurrahiim Dooyyoo fi Sheek Eliyaas Minisootaarraa Haji Najib Muhammad, durataa First Hijra Foundation, Sheek Khalid Imaama First Hijra Foundation, gaazexeessaa BBN Sadiq Ahmadii fi Muhammad Bushraa Oromoo Muslim Foundation DC irraa saganticha irratti ni argamu. Keessummoonni birootis affeeramanii jiru. Hawaasni Muslimaa Minisootaa fi naannawa isii jirtan koottaatii qooda irraa fudha. Gaarii gaa yaaminsi nuti yaamu jiru kun yaaminsa mana Rabbiiti. Yaaminsa gartee ergamaa Rabbii salawaatullahi Rabbi wasalaamu alayhiiti. Namni gartee Rasuulli hojiin inni dura gadhaabe biyya Madiinatti gizee godaane masgiida gadhaabe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Guyyaan Diisambar 2 bara 2017 sa'aatiin 11 AM haga 8 PM ti. Teessoon 2400 Minneapolis Avenue, Minneapolis, Minnesota. Zip koodiin keenya 55404. Lakkoofsi bilbila keenyaa 612 203 4038 yookiin 763 568 4659. Koottaa jiran martum koreen qindeessitu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.